keetu qeensi kee rifeensi kee tokkoon isaa dhugaa Rabbi ani hin beeku hundi isaaniitu na mo'atan. Mee amma gaafisi gaafadha. Hangan ani si jaaladhu na jaalatta. Beeki ko baay'ee si jaaladha. Tole. Mee hammam na jaalatta natti himi? Agarsiisa. Jechuun sagaleedhaan natti agarsiise hammam akka na jaalatta. Amma akkamitti agarsiisa amma si jaalladhu beektu beekana qortaati. Tole dhiisi. Garuu gaafa na agarte jechuudha. Yookiin mootu gaafa wal agarre hammam akka na jaalattu gocha otoo humaa takka irraan hir'isin natti agarsiista tole. Sirriitti. Dhugaa baay'ee gammadeen jira. Baay'eetu lubbuudha barate. Lubbuu kana jedhee seemuu hin danda'u. Dhugaa kennaa Rabbiiti kan naaf kennamte jechuudha. Borsiin bilbila. Ammasitti nagaan naaf bulii sin jaaladhaa. Tole anis baay'ee si jaalladha. Mwah. Mena dengar. Sota jedhiti. Namni osoo sin agarre, maatiin osoo sin agarre, badii kottu. Dafii badii kottu. Nagaan naaf buli. Bye. Sirraan ture miti jitu. Homara konga. Ogganaa koo raayyaa mana dhawwateetu sanaafin sirraa ture. Naaf galaam dhaga'een jira kanaan duras safaan akka walitti buutan. Eeyyee baay'ee. Dhugi kaa. Baay'ee teessee? Lakki. Hagas mara miti. Maalidha seeti boontu. Ani kan si barbaadeefi. Akkuma kanaan dura haasofne beekaan dhimma kanan beeku ijjitiidhaan naaf qabu qabda. Waan si gaafachaa jiru kunis hagas mara waan nama cinqu miti. Waan baay'ee salphaadha. Kanaafiyyuu akkuma waliin jenne sana akka gootuun barbaada. Jechuun amma kallattiidhaan gaafa sana natti himtu maal naaf jechuu barbaade? Amma ati jireenya kee akkan hubadhutti bifa kana fakkaatu baattee gaafa mana korombollaa kana keessa dhaabattu baay'ee natti dhaga'ama. Jireenya kee akka jijjiirrattu barbaada. Karaa koo yoo ta'e waan tokko rakkoon hin jiru. Warri koo sooressaa waan ta'aniif qarshiin rakkoon qabu. Namummaa maan immoo dhugaa baay'ee na gaddisiiste. Beekaan immoo simmana kana keessatti akkasitti si dhaabee achi jireenya isaa akka sirreeffatu atis waan barbaaddu natti hin fakkaatu. Waa'ee koo haga kana eeyyuu sitti meesitti? Inni ammaaf yoo ta'e maal sitti fakkaata? Isa yeroo biraa haasa'uu dandeenya. Amma dubbii keenya haa xumurruuti. Tole yoonaaf jette maal sitti fakkaata? Dhiifama jiitu an wanna kana waanan gochuu danda'u natti hin fakkaatu. Maaliif yoo jettee naman wajjin yeroo dheeraaf jiraadhe waggaa dheeraaf wajjin jiraadhe ergan itti adda ba'ees immoo jaarraa meeqa ta'eera amma. Kanaafiyyuu itti deddeebi'ee jireenya isaa jeequun barbaadu. Kanaaf hojiin koo manatti hafee wayyaa. Tole filannoon kan keeti. Noormaali ana waan na gaddisiisteefidha. Dhiisuun dandeessa. Garuu jireenya kee hojii jijjiirtee siif wayyaa. Mana namaa kana keessaa akka kanattiin abbaan barbaade si tuffachaa sitti dubbachaa hojii mataa keetii banattee keessa dhaabbattee jedheen. Hawaa beekii koo akkamatti. Gara sulkumaa naftaas.
Ifa. Tiyyaa. Ifa. Tiyyaan anadha. Tola. Bareeda. Sindirbina. Nama dura dhufe. Si jaalladha. Ifa. Addis barbaadee yaada baanii asuuf Nagaadha miti? Dhaquma ta'ee. Rakkoo jira? Rakkoon hin jiru. Qabattee asuuf si barbaade. Tola hin dandeenye. Natu barbaade. Rakkoon hin jiru miti gara? Rakkinni akka illee hin jiru. Qabuma asuuf si barbaade. Giftii kana buna barbaadde? Dhaquma si barbaade. Maal seeti? Maal jedhee akkasitti hin beeku. Maalirraa ka'ee waa'ee isa kamiisti mee akka dhiisus hin beeku. Si tulfaachuu danda'a wanni sitti himuuf jedhu. Maalidha lakki maaltu barbaadde? Sitti himuuf jedha. Yemmuu yuunivarsiitii baradhachuudha. Jaalallee beekaan ture. Beekaan hiriyaa koo jalqabaati. Baay'een jaalladhaan. Amman sitti immoo innis akkasuma baay'ee ol jaalladha jechuudha. Maal godha ree? Eebbifamuudhaaf waggaan tokko yommuu garaatti naafe. Gaafan kana beekaatti immoo na baqate. Na gane. Na dhiisee deeme. Sana qofas miti. Hiriyaa koo darbee jaallate. Kanaafus ta'e maal godha? Anis yommuu sana ijoolleen ture. Ijoollummaa sababiin qabu wannan godhu beeku ture. Wannan godhu wallaalurraa kan ka'e sumii dhugeen du'a qarqara ga'ee deebi'e. Lubbuu koo dhabeen ture. Waan yeroo sana yaadachuus hin barbaadu. Sittiin sababiin qabuuf ati shamara akka koo waan taateef akka miidhamtu sababiin hin barbaanne sittiin dirqamee. Yeroo sana barnoota koo dhiiseen baadiyyaatti galee sanumaanis ulfi koo ni gufate. Daa'imni koos ni ba'e. Waggaa baay'een akka koo bira taa'ee biyya baadiyyaatti galee barnoota koos nan dhabee, daa'ima koos nan dhabee, jaalallee koos nan dhabee. An nama baay'ee miidhamedha. Sittiin hin danda'u waa'ee koo baay'ee nama miidhamedhaan. Seenaa kanatti baay'ee nama gaddisiisa. Alaabaa eeggatu garuu beekaa nuti jettu nama biraadha. Beekaa biraa ta'uu qaban. Waa'ee koos himeen beeku inni? No, beekaati jechaa jirtu beekaa biraadha. Nama nan jirtu. Yoo na namannis rakkinni hin jiru. Ragaa hedduu sababii qaba. Kanaaf. Irraa of eegi. Beekaa jechuun bofadha. Nama miti. Irraa of eegsi jechuufani baay'ee galatoomna nagaatti.
Enggak apa tapi Kak. Kalau sudah masuk tinggi. Hela. Achuma keessan jira. Mana aadaa keessa. Tole. Gift. Kom. Regala. Itu. Coba kono. Main ni ada aku. Maal inni? Fuula gurtee. Maantaati. Homaan taane dhugaa. Maantaati. Fuulli keessa irree miti. Rakkoo jira maantaati? Rakkoon hin jiru. Maantaati fuulli kee sirrii miti. Kan hunda wanta akkasii godhu beekan hiriyyaa qabaachuu isaati. Lakki. Kophaa koo taa'ee maal akkan godhu yaadu waan nana jiruufidha. Amma yeroo muraasatu naafe malee. Dhugaa baay'ee nama ajaa'ibda. Ani jitu akkasitti hin beeku. Erga yoo midhaate dhiiraaf jettee kan akkas ta'uu jalqabdi. Sirriidhaa bara. Ofaa kee keessee yaadduu qabda. Garuu akkanatti miti. Of miiteetu kanatti yaaddu. Bakka koo taa'aa ilaalame. Amma maal goonas keessa? Adiimu. Akkasuma Fiilmi yaaddi. ilaallaawu. Ani sayyuu deemuun barbaadu. Maal goona? Asumaan teessu. Bahuu qabna. Kee yaala Kophaa koo baana. ta'uu barbaadeenidha. Inta hojiitu. Nuti hiriyoota kee miti? Dhagee malee maal taate? Nuti waan inni dhiphanne sitti fakkaata. Dhukkubbiin kennu nun dhukkubsu. Nuuf si yaadi maleeti maal taate? Habaanu. Eessaayyuu yoo nageessitan waan kana irraanfachuu waan hin dandeenyeef fayyuma rakkate. Rakkoon qabu nutti amanii dhiisa. Habaanu kottu. Kee Maal goona? kaayika. Uff maal yoo na dhiistanii. Jiitu. Mee dhaggeeffadhu. Waan jettan dhiisuun beektanii? Hin dandeenye isa dhiisuu. kanas teessu. Kopi dindi gaarii qabu. Yeroo darbee oduu wayii na jalqabdee ibsi isiin beekti. Waa'ee namicha bilbila kee fudhate sana. Kun taasisaa hin jiru. Wal arginu turre isin jechuuf hin ture kana. Ani immoo yeroo akkasumaan jettu hiriyaa qabadhee jette waan natti mul'ata. Bakkee bobo. Hiriyaa maali?
Tole miti. Waan hunda qofaan abbaa wanta. Akka isheen naa gartee na dubbistu qofa uuti. Waan biraati miti ishumti qofti na argatteetiniin akkana waliin haasoftu. Tanuma qofa. Tanuma qofa haala naaf mijeessineeti kun. Beekaadha. Cufi. Tiyyaa. Please nan jeeqine.